Ilmiin dawaatiin taatu 55 akka beekomsaan fatwaa godhin ammoo ilmiin lama ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama isii qabu. أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإن أردت الجنة فعليك بالعلم، وإن أردت الصحة فعليك بالعلم، وإن أردت الرزق فعليك بالعلم. جاء. الحمد لله الذي تحمد حمدا كثيرا ليس يحصى عددا، كلم موسى واصطفى محمدا، أنزل القرآن نورا وهدى، قولا قديما لا يزال أبدا، على قلوب العارفين سرمدا، لا خارج منها ولا منطردا. سألنا ربنا أن يرينا أحمدا في جنات الخلد مقيما أبدا، مع الشهداء وكذا النبيين يا ربنا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يقول الرب جل جلاله وتقدست أسماؤه وصفاته عن كل تكييف وتمثيل: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana isin isa guddisuudhaaf, isa mul'isuudhaaf aduu tana keessa taa'aa jirtan keessatti akkana ja'a: Yaa nama Islaamaa, ati hin ta'in akka warra Rabbii irraanfate, ka Rabbiilleen dalagaa namni nama irraanfate namarra dalagu isaan irra dalagu. Yaa ganda Jaartee, wallaahi akka ulamaa'iin teenya jaani, gandi kun ganda biyya jaaru, ganda biyya mul'isu, khaasatti immaas darasaan asii darasaa nama mul'ifte. Mee walumaa Rabbi isin haa dhiisu, Rabbi walii isin haa dhiisu. Ilmiidha jechuun bakka afuritti, bakka shani qoodamtee jaan. Ilmiin tanarraa gosti takkaffaadha علم هو دواء الدين, barumsi tokko barumsa dawaa diini jaan. Ammaas ilmummaan Rabbii jecha baranna jaantun علم هو غذاء الدين, ilmii dheenkiyya diin jaanii himanii jira. وعلم هو أساس الدين, ammallee beekomsi sadaffaadha ilmii bu'uura diini jaan. Ilmii bu'uura diin tana jechuun هو علم التوحيد, kunoo waan isin har'aa itti jirtan tanaatu asaasa ilmii diin jaama. Kan lammaffaadha علم هو غذاء الدين, ilmii dheenkiyya diin taate jaan. Isin sunoo maali jennaan, هو علم الذكر والتفكير في الآيات الكونية والقرآنية. Isiin tagatiin lallaalani ta Rabbiin zakkarani, tammallee aayata Rabbiin lafa tana irratti argamsiise tanaan laalani jaan. Tunilleen tanumaarra isinitti jirtan tana. Ilmiin sadaffaadha علم هو دواء الدين, ilmii sababaa isiitiin diin eegamu jaan. Isiin sanoo maali jennaan, هو كل إيمان وعقل وفتوى شرع jaan. Ilmiin dawaa diin taatu santami jennaan akka beekomsaan fatwaa godhuuti, ammallee iimaanaan jabaatuuti. Kunoo ilmii tana sadeeniitu ilmii jabduudha jaan. Kunoo ilmiin kan tijaarteetti jiru ilmii sadeen tana, laakiin ammoo ilmiin lama ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama isii qabuun feen. Isiin sun maali jennaan, علم هو داء الدين jaan. Ilmiin takka ta dhukkuba diin jaaniin jira. Suni maali jennaan, هو قول على الله بلا علم, Rabbi irra jecha jechuudha beekomsaan maletti. Wal dhageenyaami na wajji jirtanii moo haasawaa jirtan? Na wajji jirtanii? Obboleeyyan kiyya, aduu Rabbiin isin irra qabee jiru tana aduu guyyaa Qiyaamatti Rabbi isin haa baasu. Ilmiin afraffaadha taniifi Rabbi nama isii qabuun feene علم هو داء الدين, ilmii dhukkuba diinii ijaan. Isiin sun maali jennaan, ilmii jaarsaa jaartiitti facaaftu, ta wallaatti facaaftu, ta nama wasana wal biraa qabu wal biraa fuutu. Suni maali jennaan, علم السحر, barumsa gartee siiriidhaatii fi والبدع, ammallee barumsa gartee shari'aa keessaa karaa hin qabne ilmii tana jaan. Isin har'a wanni itti jirtan waan akkasiisan dhabamsiisuudhaaf qophaawaa jirtan. Warra Rabbiin qophii isaanii irraa qeebale Rabbi isin haa taasisu. Ammaas ilmiin shanaffaadha علم هو علم الأخلاق. Barumsa barumsa alaakaa ja'ani. Barumsi barumsa alaakaa ja'aniin sun osoo hin beeyne Rabbi irra dubbachuudha. Aqiidaa hin beeyne keessa seenuudha. Waan quba hin qabne dubbachuudha. Ulamaa lagachuudha. Akkasuma ammaas arrabsuudha. Kunoo ganti jaartee gizee agarru warra diinii qophaawe ka gartee ulamaa wajjiin harka ta'ee diina diin fageessu. Mee Rabbi jaarmee keessan haa guddisu. Ganaallee jaarmee keessan Rabbi haa guddisu. Sheekha Ahmad Jimmaa nama sababaa kana isii ta'ellee Rabbi isinii ol haa fuudhu. Adrii isaatti tana irra guddoo irra Rabbi nu haa agarsiisu. Wallaahi nama gammachiiftan. Arra silaa leeleen tun hundinuu dhuftee isin kana gartee gaabbina. Gaaf tokko Nabiyyallah Iisaan alayhi salaatu wassalaami gaara keessatti gurbaa tokko karee tiisu jiru dhufeet maal jeen? Yaa gurbaa, law qadeyta umraka alaa ilmi diini lakaana afdal. Osoo re'ee tiisuu fi gaaluma horii deemtee gaalumaa fi kana tiisuu kanarra barumsa shari'aa irratti umrii tee fixxee siif irra gaariidha jeen. Wayta kana namtichi kun maal deebiseef? Yaa Nabiyyallah Iisaa, ani akhastu min al-ilmi sitta maqaalin wa mas'ala. Ani ilmii tana hundarraahuu jecha jaha qofaan qabadheetti dalagu jiraa jeen ijaan. Yaa gurbaa, mee maali isiin sun jennaan, maadaama alhaqqu la akdhib, waaniin haqa arkuun annumaa hun kijibu jee jaan. Kan lammaffaadha, maadaama alhalaalu laa aakulu haraama, waani halaal jiruun ani haraamnumaa hun nyaadhuu jeen ijaan. Jechi sadaffaadha, maa dumtu waaniin dawaamee jiruun lam ara mawta ibliisa, ibliis du'e jechuu waaniin hin arginiin laa aataminu min waswaasihi, ani gartee waswaasa ibliis irraa amaneen taa'u jeen ijaan. Jechi afraffaadha, maa dumtu maa ra'eeytu, ani waan hin dawaamee jiruun kan hin argin anna qadameeyya, hirphitiyya, asbatat fil janna, jannata keessa sabattee jirtii waan hin arginiin laa aataminu cadaaba Allah, qixaaxa Rabbii jalaa najaan ba'an amanu jee jaan. Jechi shanaffaadha maali jennaan, maa ra'aytu nafsii fil janna, waan hin lubbuu tiyya jannata keessatti hin arginiin laa attaji'u min af'aali alkhayraati, dalagaa gaarii dalaguurraa if duuba deebi'een ciisu jee jaan. Yaa ganda jaartee, isinillee warra khayrii irraa rafne Rabbi isin haa taasisu. Ganda biitti hundi itti hinaaftu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi ol isin haa qabu. Ammas jechi jahaffaadha, waaniin aayata Rabbii tokko duraa ba'een arginiin ifuma duubaan hin deebine jee jaan. Mee aayanni sun maali jeen? Aayata Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa zabana booda quraana Nabiyyallaa Muhammad keessa buusuu taa'u. Aayanni sun maali? Quu anfusakum wa ahliikum naaraa waquuduha annaasu wal hijaara. Yaa ummata Muhammad, lubbuu keessan baasaa aayata jiru dhufuu ta'a. Ani gartee ummata keetii fi hawaasa kee, ilmaan kee ibidda duraa baasi jaa quraana Nabiyyallaa Muhammad keessatti. Waaniin jecha san hin arginiin jannata seenee, ilmaan kiyya jannata seenanii, haati mana kiyyaa jannata seentee waan hin arginiin laa arji'u min af'aalil khayraat, dalagaa gaarii dalagurraa if duuban deebi'u jee jaan. Yaa hawaasa keenya, yaa biyya ijaaramtee jirtu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isin gammachiise, galaallee Rabbi isin haa gammachiisu. Wayta kana Nabiyyallaa Iisaan gurbaa kanaan maal jee? Haadhaa ilmul awwaliina wal aakhiriin, kunoo kanuma jee jaan. Beekomsi warra ganaa dhufuutiis ka warra dudura dabreetis kanuma jee jaan. Arra ganti ijaartee waa jaan tana qabatee asit dhiyaate. Mee Rabbi ol isin haa qabu. Magaalaa dur hin jirre Rabbi isin haa dhaabu. Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti nama tokkoof, Mu'aaz ibnu Jabal jaan namni sun, riwaayaa biraa keessatti nama biraatiif illee dhaamee jira. Maal jeeni gurbaa sanii? Waa sadi dhaameefi. Ittaqillaaha heeysumaa kunta, yaa gurbaa, bakka jirtu hunda Rabbii kee sodaadhu jeen. Ammas wa khaaliqin naasa bikhuluqin hasan, haala gaariidhaan nama laaqqachaa deemi jeen. Ta sadaffaa maali? Watbi'il hasanata sayyi'a, hamtu toltuu takka, hamtu takka hoggaa daleyde gaarii takka duubaan fidi, tamhuhaa sirraa hiti jeen. Wa haadhaa wasiyyatun tanfa'u dunyaa wal aakhira. Dhaamsi sadeen kun nama waan kana qabate duniyaa akhiratti isa fayyada. Warra qabate Rabbi isin haa taasisu. Budaa Rabbi isin irraa haa qabu. Falfala Rabbi isin irraa haa qabu. Waan isin yaachisa Rabbi isin irraa haa qabu. Warroottan waan kana qopheesse kan hundaa'ota isaanii ol Rabbi haa fuudhu. Mee oluma ja'a. Rabbi ol isin haa fuudhu. Ol isin haa kaasu. Mee ganda jaartee ji. Rabbi isin haa jaaru. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Ilaaltuu iyya garaa Rabbi isin irraa haa qabu. Adeemaa miilaan garaa isin irraa haa qabu. Waan isin yaachisaa isin irraa haa deebisu. Yaa jarana muhaadaraan teessan har'a ta nama kuman geenyeen qophooyte tun miliyoonaan biyya Rabbi asitti haa deebisu. Yaa aayyota kiyya akka harka ol qabdanitti ol Rabbi isin haa fuudhu. Keeshni keessan isin hin duwwatin. Manni keessan isin hin duwwatin. Abbaan mana keetii sirraa hin dhukkubsatin. Ilmaan kee mataan hin dhukkubin. Intala tee hireen hin badin. Gurbaa kee fatanaan duraa hin badin. Tullaabni isin keessa jiru isin keessatti hin beelawin. Rizqii dur hin jirre Rabbi isin haa buusu. Dhagaan keessan makiinaan isin haa fe'amu. Dhagaa fooqii isin ijaaru Rabbi isin haa taasisu. Yaa hawaasa keenya, wani nu gammachiisa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti: "Hal adullukum ilaa tijaaratin tunjiikum min adhaabin aliim." Mee isin qajeelchuu waan naggada najaa isin baasu, ka gartee akhirattis isin fayyadu, ka duniyattis isin fayyadu irratti isin qajeelchuu jeen. Maali suni jennaan, maali wanni sun jennaan, ni qabattan diin kiyya. "Watujaahiduuna fi sabiilillaahi bi amwaalikum wa anfusikum." Ni qabsooytan diin kiyya keessatti qabeenya keessaniin jeeganti jaartee kaariyaadha qabaa qabsaa'e. Rabbi isin haa qabseessu. Ammaas lubbuu teessaniin ija kunoo aduu tana keessa qabdanii dhuftanii Rabbiif isinii haa qabu. Waan isin yaachisaa Rabbi isin irraa haa deebisu. Diin kana wayiif duba deebina? Hanga majliisa bobbaanu wayiif duba deebina? Hanga tokko tokko keenya bakka keenya wayiif duba deebina? Rabbi ol isin haa qabu. Bishaan jaalala Rabbi isin haa baasu. Wallaahi, ulamaan teenya du'aayii isaanii du'aayii gurguddoon du'aayii biyya keessa keessa yoo dhaqan, muhaadaraan abbaa achirra dhiyaate, tashee Abdulaasirra dhiyaate, biitti akkasii biyya milkooytetti beeyti. Bakki nuti irraa dhufnees, ta nuti keessa jirruus, taganaa isaan dhageessus. Isin har'a warra Shee Abdulaasir keessa jiru, warra abbaa achi sun keessa jiru, mee Rabbi ol isin haa qabu. Yaa Rabbi, ol naa fuudhu. Mee harka kee ol qabi, Rabbi ol si haa qabu. Yaa abu yaadaa muraada kee Rabbi si haa guutu. Manguddoo teenya umrii Rabbi isin haa dheeressu. Hachiis Rabbi isin haa geessu. Aboo, mee hachii jiif. Hachii. Hawaasa keenya kana Rabbi haa geessu. Aayyota san Rabbi haa geessu. Shabaaba hiree isin haa tolchu. Waan isin yaaddan Rabbi isin haa kennu. Mee masgiida kana jii. Fooqin Rabbi haa deebisu. Masgiidni kun as taa'eeti nama dila kana oomisheemi. Mee fooqin Rabbi haa deebisu. Jara nan sodaatin, haa dhagaatiin qabdan, Rabbi ol isin haa kaasu. Rizqii teessan Rabbi isin haa buusu. Ganda jaartee kophan Rabbi si haa muru. Qooda kee Rabbi kopha si haa muru. Jannata keessaa jannata jaaramaa ta'ee fi si haa jaaru. Baatii gammachuu as deemaami. Hiree tee Rabbi si haa tolchu. Intala abbaa manaa jala jirtu tagartee nagayaan teesse qabeenya si waliin qabatu Rabbi haa taasisu. Eesii fi abbaa mana siiti hooyyaa jaalatamtuuto hooyyaa jaalatamaa kiyya jee gartee akkasii wal qabatee jannata waliin Rabbi isin haa naqu. Arra qulfii waa hundaa fuutee duniyaan isa Rabbi si haa gammachiisu. Maal jee namni aalimaa tokko? "In aradta duniyaa fa alayka bil ilmi, wa in aradta aljanna fa alayka bil ilmi, wa in aradta siha fa alayka bil ilmi, wa in aradta rizqa fa alayka bil ilmi" jaa. Yoo gartee rizqii barbaaddees ilmi barachuu sirratti haa jiraattu jaa. Yoo rizqii barbaadde, yoo fayyaa barbaadde, yoo duniyaa barbaadde, ilmi barachuu sirratti haa jiraattu jaa. Yaa hawaasa ganda jaartee, darasaan daraan isin jaarte Rabbi isin haa jaaru. Mee darasaa teenya jaa, Rabbi ol isaan haa fuudhu. Aboo, shee amma jimmaa jii isaa isin barsiiseemi, Rabbi ol isaa haa kaasu. Finfinnee isaa haa yaaman, Adaamaa isaa haa yaaman. Akka gammachuu teessan nu gorsisan tasaati Rabbi nu haa gammachiisu. Yaa Rabbi, ganda jaartee kophan na argi, qaliyaa isaanii kophan murii, gammachuu isaanii na ol kaasi. Abbaa fooshaa isaan keessaa yaa Rabbi milkeessi, abbaa gareellee yaa Rabbi milkeessi. Sharaa muhaadaraa dhaabbate kun ganda jaartee keessa taasi yaa Rabbi daabin. Yaa ganda umrii Rabbi isin haa dheeressu. Mee keesha keessaniif qabadhaa. Rabbi isinitti haa guuru. Rabbi isinitti haa guuru. Qoma ta'eef qabadhu mee qoma hin qabi qoma ta'eef. Rabbi sitti haa yaasu. Waan ati barbaadde barumsa duniyaa akhiraa Rabbi sitti haa yaasu. Eegenta ollaa kanaallee keessan kanaa hinaafee ta keessan kana daran ta'u hin feetanii. Ganda biraatiif karaa ta'uu hin feetanii. Rabbi isin jala haa yaasu. Mee duniyaan haa jiifu takka. Ganda jaartee jala haa yaatu. Fayyaa jiibee ganduma jaartee jala haa yaatu. Riskii jiibee ganduma jaartee jala haa yaatu. Hiree gaarii fi dardara ganda kanaatii fi dubra ganda kanaa jala Rabbi haa yaasu. Gammachuu duniyaa akhiraa Rabbi walitti isinii haa qabu. Wa akhiru da'awati walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.